Yaa Rabbi tigistiin sixinyi wallaa sukkaara nakkaase namichi kun. Deemi. Sireen tiyya bar Deemi siree. koomentii akkoo manooyyee hin laaliniiti deemi. Komantuma saniinin si adaba yoo fedhe komantuma saniinin si adaba. Ta waan isii Wallaa koomentiin si adaba taanaan. Deemta faayoo shantamaatiin nu bira jira. Deem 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 abboo. Ee? Deemta faayoo biyya baqaa teetteetiin ta diyaaspooraa caaltu biraa qabna deem. Sa'aatii 24 akkoo manooyye sa'a 24 hujii nu godhatteeti onlaayinii irra isii yoom seenti jettee akkana nu eeddu tanaan nu bakka hin qabnu. Sanyii leenjisoo diigaati ani. Sanyii Bakar Waareeti. Sanyii Elemoo Qilxuuti ani. Tan sodaa hin qabne. Wallaahi Rabbi darajaa tana nuu kenne. Diyaasboo Ameerikaa taa'anii singil maammiin tiyya ijoollee guddifata dhiiftee yeroo teettee akkana sa'a 24 oh yoomuu osii onlaayinii seenti oh my god onlaayinii hin dhufne oh my god onlaayinii hin dhufne jedhanii gisee akkasitti hujii baafnee fi gisee isaan akkasitti nu eegan san wallaahi waan qallaalii hojjetaa jiran tiktookii kanarratti wallaahi sa'a 24 gisee akkasitti nu eegan wallaahi hojii ajaa'ibaa kan hojjetaa haati faatee tun tiktookii kanarra homaa hojjetaa hin jirtu jenna hojii ajaa'ibaa hojii namaa baase samoona kana keessattuu ramadaana kana. Allahu akbar siree hamzaati moo ija tiyya tun. Seeni goota koo seeni. Seenin seenta hadha yoo rabbi jedhe. Sireen tiyya siree seenamtuu miti akka siree warra waanni itti dhiibatta malee. Seeni seen seenamtee baattee ol fuutee of jala galchite inshaallah lafa ciisi siin hin jenne an siree jala seeni siin jedhe malee qaciisee siree anti lammaaf akkana dabbaa maa guddata jedha bar deemi seen. Yaana baasaa gaaffee sana baasa. Al fuudhii jala seenii. Seenamee bara kanaa achi wanni seenamu hin jiru laa. Inshaallah akkamin seenta. Ufaa bar siree tiyya akka sireedha warra waan itti miti. Amma qixaatii fudhataa jecha Hamzaat amma. Ee wallaahi dabbaa qaba rakkoon isaa wallaahi dabba an namaa geessaa san dabbaan qabu wallaahi isin ajaa'ibu. Taap taap godhaa dafaa isbichaalee jiraa dhufu. Amma Wallaahi Hamzaa qixaatii fudhata qixaatii fudhataa hin jirtu wallaahi qixaatii fudhataa hin jirtu. Ishi maal godharee kunoo seenee bar wachi fayyaa qabdi. Ila gara lafa gara gadiiti anamma akka kan keen ta'u jedh akka kan keen ta'u anamma akka warra koomentii si jalatti yoo laale aniifati wal ajjeefna beektaa gatii kana ta'eef anamma akka kan keen ta'u an haadha dhiifamaati. Maal godhe sitti fakkaate firaashii san ol qabdee firaashii san jala gara garaan ciifta fuulan lafa garagaltee dafi. Firaashiin akkami ol qabama? Firaashii ol qabdee firaashii gubbaa jiru ka siree gubbaa jiru ol qabdeetiin garaan lafa garagaltee jala ciifta. Bara mukaa jira achi. Mukaatu irra guuramee jira siree irratti. Wanni jesse wanni firaasha jala. Hin beektu. Rabbii kee namicha kan mattu. Wanti sayidoodha. Warra waan badaa dhiyoo tana baadiyyaa dhufte fidanii magaalaa naqanii akkuma waan itti Ee baadiyyaa dhufe ee baadiyyaa dhufe sanuu baadiyyaa dhufe hoolaa lukkuu harree fa jidduu dhufe deem deem sin galchuu. Bakka amma Araadinnatii kun fi akkana reefa jiraataan achi maal jidda. godhaaf jalaan bara achiin hin ta'u. Ishee ati qixaatii kan fudhachuu heddare na him. Kunoo fudhadhee siree akka jala sirii badhee maaltu hafe kanaa achi qixaannee kamtu hafe ree? Akkana ciifteeti ha? Ish yoo qixaatii kan kee akkanatti fudhatte maaf fudhachuu dhabdee naan hin jedhin. Bas san bichaa siif dhaama. Hoo namittii tana yaa gisuma takkittii tana adabsiisa. Gisuma takkittii tana likkii narraa gala. Waan fedhe haa barreessitu waan fete haa barreessitu hujii baaseefii jira ani. Harkaan taap Hujii taap godha. baaseefii jira. Wayi wayi. Miti miti isii miti haati isii dhuftee waan feete jala sanii yoo barreessite hujii baaseefii jira. Boqonnaa fudhadheeraan amma. Kana booda hagatti xurii qeensaa tana yoo kaasee maqaa isii kaasee argitan daate haadha faatee bakka homaa faayidaan qabdu naan jedha. Hagattii tana intaloo faayoo jedhan san hagattii tana xurii takka. Ah. Wallaahi zamicho osoo argite torbee tokko guutuu faqa hin jiraamiti hojii na godhatte. Inshaallah ka dhiirsoo irraa fudhee kan rabbi haa beeku. Torbee tokko guutuu. Si qooyi dabilii isbichaalee Isbichaaleen hin jiru. Eenyumaan Nisii du'e koo. yaa. Inni siree isa caala. Lafa bula lafa bula. Siree geetinnatumaaf achi kaa'e. An takkaa sireerra bulee hin beeku waan. Silaa adabbii akkanuma sii fudhee irra bareedaa oolaa. Adabbii akkasuma fudhate miskiina. Wallaahi adabbii fudhadhe, adabbii lama sirraa qaba, canniituma ciisi. Ana immoo ana akka nama waan inni dha'uttiin siidha. Hin rakkatin. Laa wallaahi ispoortii hojjetaa jirta jechuudha bara kana. Kun adabbii kee kan lammataa si kun jira eegila. Ah, wayyaa kana. Waan qaban. Ah. Wallaahi hin beeku zamee koo. Wallaahi hin beeku. Rabbi hin beeku ani. Maybe osoo ta'e illee hin beeku. Rabbiin tanuma keessa godhee akkuma deengaddaa tana mooluun tun falaqii jedhitti ilaata rabbi nuu godhee. Gara dhaxxullee hin qabdu agar. Tanuma keessa rabbi nuu ta'ee moluun tun falaqii. Wallaahi. Taaptaap godhaanii akka ispichaalee jiraa dhufu. Wayyaa rabbii. Wallaahi. Inni walitti adeega. Meelaan adabbaa isaa rabbii jedhaati. Bismillahirrahmanirrahim. Yabbaan. Hudduu teessan seete. Hudduu teessan seete. Hudduu teessa hanga waan ni geeshtan. Taaptaap godhaanii harkaan. Way ani haabatu. Ishee amma ababaa banaayyee. Ababaa ababaa qopheessaa namuu ababaa takka takka meeqa fadhaa? Ababaa afur. Aboo garaan na dhukkubee wallaahi. Biqilaa koo ati yoom push naa goota qoy jedhee bara. Wayyoo viidiyoo argee ture. Biqilaan mana isaa mana mootii biratti qabuu dhiisee achi dhaqa. Abaaboo naa guutaame. Dafaa ababaa tan lama takka hafe. Ababaa takka. Ababaa takka. Wayyaa rabbi Abaaboo ababaa lama takka. namni gara garaa. Namni gara garaa abaaboo lama. Hara abaaboo lama guutaa nama 400 jirtanii isinumaafuyyuu sheemila waan ta'eef. Akka kiyyatte dhiisa nama 400 jirtanii abaaboo lama. Bira nama 600 deemna. Taaptaapiin keessanuu sidaas hin jiru ture. Biqilaa Lamaan koo Dabiliidha. hangaatu Garaa hundi haguumu keessanuu mee. galatoomna. Maal waa dabbii ajaa'ibaa anaaf ajabaa garaa haguumu. Ibiddaan itti shidarraa haga isiin akka galaa garaa lafa na tumsiifte kana. Wallaahi haga isiin garaa lafa na tumsiifte kana Dabiliidha ibiddaan bira amma bira dabiliidha. Dabiliidha. Yaa wajjiin garaa kana. Dabiliidha. Way way dabilii garaa dabilii garaa biyyattiin isii laaka. Uff maaluma abbaa kiyyaa siif haa ta'u. Namatu achi jira jalaa kagaannaa push godhu. Namatu achi jira namatu achi jira. Achi nu Wayyaa nyaatti. rabbii wayyaa. Emmii koo. Wallaahi bakka nagayaa wallaahi. Wallaahi nagayaa qaalii koo bas. Kabajamtuu koo nagayaa. Leeviliin keessan akka itti wal biraa bareedu 34 fi 31. Ummata kabajjaa. Ummata yoo isaan mana kan koo dhufan mana kan kootitti jechuudha. Manni kan koo as akka abbaramu. Maaluma abbaa kootii isiniif haa ta'u. Atama qixaatiin fudhattamoo hin dhiifta. Anummaan atta abbaa kiyyaa gahaadha. Maa qixaatii keelachuu fudhadhee tokko siree ibsiituu mee tokko siree jala sii dhiibadhee maal? Tokko lafaan uftume tokko siree sii fudhadhe. Mee wallaa jedhe. Wallaa. Ee wallaahi. Ee qaamaa. Ahaa. Asaam osoo namoota na qaxxa'uuf taa'arta. Ee si qaxxaa. Maali ati eenyu? Ee Ati eenyu? wallaahi baa miskiinuma bar dhugama rabbii inni Ati miskiina. eenyu? Ati eenyu? Ati eenyu? Ati eenyu kan qaxxaamneef? Sitti meetuma sitti mee adabbiin kee qalammataa Akkasuma tumaan yeroo hojii jechuudha. Walla adabbiin kan kee qalammaa ta'e akkas ta'eetiin jedhe gizee ati deemii bishaan dhuginaan jette anaanan buufadhee dhugamaan rakkoo qabaree maa wal miina bareedaa Rakkoon kun qabu. rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ee. Mee garam dhaqelee warri kan keessun koomenti jala taa'ee ashqaabbatu. Mee ammaa push hin goone. Makiinama takka maan darbine. Koomentii irra taa'anii bichaa gabaa ho'isuun bichaan ijoollee busy sirraa godhuu bichaan maal faayidaa qaba? Maaf push hin goone? Bilaasha zim jedhanii ka faayidaallee si hin qabne ijoollee bichaa busy sirraa godhan. An amma gizee asilii mana kiyya dhufee koomentii barreessu yeroo Hamzaan mana kiyya dhufee koomentii barreessu mute godha isaan. Maaliif ijoollee busy narraa godhan? Ijoollee akka busy sirraa godhan maaliif push hin goone? Kanumaa bar. Kanaafuu amma lafaa ka'ii qixaatii fudhadhu. Qixaatiin kee maali? Qixaatii takka sirraa walumaa gala lama sirraa qaba. Qixaatii tokkoffaa lafarra gangalatta. Qixaatii lammataa ammoo ilaa tamni dhumatuu teessoo qucee gubbaa baadhattee dhaabatta. Qixaatii sadaffaa dhuftee makiinaa diimtuu naa kennita. Wanti makiinaa irraa maratte sana biraa kaatte moo makiinaa maaliif tapha keessa galche? Fayyaa qabdi namichi. Bakka hin jiraa miti sii Na bira laafti kaatte, na bira kaatte, na bira kaatte inshallah na bira kaatte. Kaayannee fi miti barsi biran kaayanne dhufteetuma naa Maal ta'e kennitaa. qixaaxa keessan galfatee waan akkasii waan akkasii qixaaxa keessan galfatee. Ee hashuu waadaati. Waan akkasii qixaaxa keessa hin galfadhuu miti bishaan baaldii waraabdee fiddee eegen keessa teetta. Bas. Ni gootaati waan kana yoo booda yoon godhe siin jee. An si gooysa. Ni gootaa. Ati maal daakuu nan naqaan jirtu daakuu ka ati hin qabne an fudhataan jiru. Dhaggeeffadhu. Qixaatii Amma ati booda. daakuu kan ati daakuu mana keessaa hin qabne fudhataan jiru ani. Amma ati keessani teessaa bishaan kana dhugaa waan waan nama Haa qoy qixaatii daakuu jechuudha namni na dhaggeeffadhu qixaatii daakuu kan ati daakuu mana keessaa hin qabu naan jette guyyaa meeqa fudhataaraan. Dhaggeeffadhu. Yoo qixaaxa akka Mubaarakii fi Idriis tokko laalte qixaanni akkasii wal dhagaan ati nama hin dhageessu. Yoon godhi siin jeen gootu namaan godhi hin jeen. Haya ila kana booda Hamza daakuu dibadhu jettee an daakuu sii fudhadhee an intalaa miti. Adaa gowwummaa fi qixaatii ati mana keessaa hin qabne sii fudhadha. Haya sanii miti koolgeetii fiddee afoo kiyyatti jechuudha keessaa cuunfitee kana jala dibatta. Ila yabbistee sanuu ija kan kee kana jala ol dhiyeessite. Adaan gowwummaa fi daakuu mana keessaa inni hin qabne dibataa fi bayyada. Haara keeppii ofirraa hin baasu inni osoo mataan lafa laaleeti. Wallah hin baasu keeppii. Waa'ee keeppii ofirraa baasuu isaan keeppii ofirraa baasi hin jedhu. Ila cuunfitee afoo kiyyatti akkanatti dibatta ila as jalatti asitti osoo hin taane as jalatti. Ababaa afur. Abaaboo naa guutaa. Haara meesii bichatti hin laalinaati mee wal gargaara. Meesii qofatti hin laalinaati wal gargaara. Maa meesii qofa laaltan nama meeqatu jala kana taa'ee koomentii barreessaa argaa hin jiru ani wal gargaara mee. Abaaboo naa guutaa. Ababaa kana guutaa. Namni garagaraa afur. Haara abaaboo naa guutaa. Oi maal jechuudha warri asii koomentii naa gootan kuni yoonii fi taaftaaf gulama akkana gootan maal maal faayidaa qaba yoonii fi. Abaaboo namni garagaraa afur abaaboo naa guutaa. Haara abaaboo naa Amma guutaa. Keessa silaa jiraachuu qaba ture nama 500 as jirtanii yoo gadi xiqqaate. Mee abaaboo tokko. Qaalii koo naa galatoomii wallaahi. Maal namni dilli kun osoo osoo taa'uu dhibbata kana adabde. Jabaa namaa jechisiif hin qabu wallaahi. Ana yoo na jala dhufe giiftari tokkichumatu na tabsiisee ilaa dhuma na biraa deema. Na bira dhufa taanaan giiftaruma tokkichatu mana kan koo boonsee na biraa deema. Amma ilaa ammaa meesii qofatu na tabsiise jechuudha. Amma miliitee miree? Maa milixxi ammallee asuma jirti lafa. Yoo isiin milixxees ka biraatitu jira. Hin milixxuu ishiinu. Dabiliidha nu biraa. Kabajamaa koo. Mesii koo bakka ni gaya wallahi ni gaya rabbi. Wallahi ni gaya. Ni gaya haadha koo. Qixaatii fudhataa hin jiru waan ta'eef ni gaya bakka adiisa. Agartaami? Qixaatiin bar takka lafa sirraa qaba kun lammaffaa si deebi'aara. Qixaatii sadii qabda walumaa galatti. Yoom akka ofirraa fixuu deemtu bichaan beeku malee. Mataan dhaabii. Komantii bar wantiin cufee bu'aa naan qabani waa takka komantii xaafuu malee waa takka bu'aa naan qaban. Taaptaap illee dhiisanii as jala wal ga'aniituma bu'aa takka osoo hin qabne. Waa takka bu'aa naaf hin qaban. Osoo taaptaapii 200 takka waliin galchine ta'anii polotikaa oofaa oolan malee waa takka bu'aa naaf hin qaban. Taaptaapiin 200 waliin galu nama dila kanaan as ta'anii silaa taaptaapiin isaanii qoftiin as hin jiru. Yalla. Yookaan banaa jira. Komentii nu banaan jiru. Qixaatii sadii sirraa qaba yoom fixachuu hedda Hamza bakka aannan nagaya indoom. Nama tokko amma si eegala. Harkaan taaptaap godhaa komantii qofaa miti harkaan taaptaap godhaa. Guddiidha bar. Indee yoom komentiin wannan goone maal inni faayidaan? Inni tapha wannan jenne. Garta isaa? Maal dibataa artaate kan? Wanti dhamaatu maal? As jala dibadhu keessaa gachuun fi as jala dibadhu kun golgeetiin akkana jiru maali? Golgeetii waan ni kee fakkaata. Otiif asliin akka sooma oolta rabbuma beekaa dibadhu jala kanatti. Asitti illee dibadhu dabala. Harkaan taaptaap godhaa. Harkaan taaptaap godhaadhaan jeeban. Harkaan taaptaap godhaa komantii illee godhaa akkanumatti qaaquu qofa osoo hin taane. Ijoolleen tiyya namni 300 kun inuma raftansa. Beeran giiftara yoo hin qabne geemiin taphadhu. Duratti aslii wali aslii lammee qama hojjetan. Yoo giiftara hin qabne geemiin taphadhu anan jedhu sun dhugama. Giiftara yoo hin qabaanne neefaran geemii taphachuu hin danda'u. Ni beeka waan ta'eef. Amma sa'a isii namni biraa yaa'e kana mee garaa haa gubnu isiillee. Usnee komantii waan hin buxxee buxaa buxxee qofaa miti. Mee sa'a namni bira hin jirre kana isiillee garaa haa gubnu. Tapha waa waliin hin gubsiisa firraa. Adabbii waliin hin gubsiisa. Adabbii sadii kanatti. Lama sirraa qaba lafatti takka reefuu fudhatte. Harkaan taaptaap godhaati. Maali? Harka daqiiqaa lama lamarra kaattee lamatu si hafe dabiliin qabu waan ta'eef ni balleessa achi jalaa waan xiqqoo natti darbanii gara mogolee na buusan hin danda'u. Achi harkaan nagayannaa reefa kiyya firfirsee na nyaata walla. Wallaahi wallaahi irraan deema ol bee. Mee komantii qofaami faayidaan qabdu komantiin qoftini adabbiin garaa gubna komantiidhaan nawaa. Dasii koo. Guddaa kana ol kaasee saalaa keessa oofee akkanatti itti isin kofalchiisa. Adabbiin adabbiin Wanni ittiin nama garaa guban adabbiidha. Niin adabbiin akka ajaa'ibaa garaa isii guba. Haga isiin akka ija na gubde kana. Harkaan tap tap godha. Silaa amma biraa miliqanii hoggaa namni biraa miliqe kana ol baasee irra deema. Miskiina wallah. Warri achi koomentii bicha ee dhugama itti burtee koo wallah. Ababaa 4. Ijoollee mana kootii ababaa 4 goota. Abaaboo yeroo kenne inni abaaboo 20, 30, 40 gaafatu, abaaboo 4 gaafata. Arfan san guutamee odomaan hin kadhatin. Amma lamaan baay'ise. Dabiliidha. Ol kaafnee guddaa kana saalaa keessa kana bororsinee rahaa itti goonaati. Ammaan tana haga isiin garaa na gubde kana garaa gubaa. Lamaan baay'isa dabiliidha. Dabilii. Dhugaa jettee wallah. Dhiisi. Dhiisaa, lamarraa qabamee takka haa namoo yaadu dhiisaa. Boqonnaa fudhadhaa dhiisaati. Mesii koo dhiisi, si bichaa ta'e dhiisi. Dhiisi wallah. Lamarraa qabaa dhiisaa, lamaan san fixatu dura. Maa dhiqataa tam? Ayinu dhiqadhu siin jedhe. Bara achi hin jiraa miti bar, namni asii deemee amma hin jira bara, amma wallalaniiti miti bar. Yoo push goone push nu gooti, bilaasha paaworii fixanna jechaaf ta'anii bar. Kaleessas akkasi. Sanyiin push godhaa dhaqee, push godhaa dhaqee, sanyiin bakka dhiisee deeme. Akkuma ammaa kana dirbi jedhanii rafanii jennaan. Aboodhuma kana Ee harkaan wallahi fuudha akka naa gootan godhaa nama kenniteerta. dila kanaan as jettanii. Maaluma taatan? Kabajamaa koo, wallaa naaf kenniteerta, jecha siif hin qabu. Amma isin tapha kana harkaan fuudhuu dadhabbii fi namni dilli as jirtan kun. Leenca naa kenniteertas, irraa naa fuuteertas, jaalatamaa koo wallaa. Ati naaf nama galataatii bar. Chaayinaa koo, akkam jirtu? Adabbii achumaan ofirraa fixi kaa, maal goota? Inshaallah adabbii ofirraa fixi, lamaan sirra hafti. Maal jette natti himadhu mee ayyee? Qixaatii tokkoffaa, lamuu si waliin hin taphadhu, warri mana kiyyaa ashqaabbaaxota koomentii qofaa jetta. Qixaatii lammataa jechuudha, intalattii si jala teettee guyyaa hundaa si'iif comment ijoollee mana keetiillee busy gootu san block goota kakatte. Qixaatii lammataa ammoo jechuudha, ati yoomiyyuu goota, yoomiyyuu mootiidha jettee na faarsita. Akka diina kan koo garaan gubatutti. Mee irra deebime, tokkoffaa irra deebime. Qixaatii tokkoffaa jechuudha, warri mana kiyyaa ashqaabaacii koomentii bichaadha jetta. Uummata akka faayidaan qabanii jetta. Qixaatii lammataa, intaloo si jala teettee giiftara keetiif ijoollee mana kan keetii warra qara taabtaabiidhaan kuma si galchan. Amma waan kana haasa'u kana hunda, haasa'u kana hunda, isin warra komantii qofa irratti dachee kana hunda haasa'e. Nama garaa gubuun adabbiidhaani. Ol ka'ii gangaladhu fuula namaa dura jedhanii bororsanii garaa guban. Adabbiidhaani nama ka garaa guban. Mee irra deebi adabbii kee ageen takka mee takka irra Ijoolleen deebi. mana kiyyaa wallaa qixaatiin hin taane jedhaarti rabbi. Ijoolleen Takka irra mana deebi mee. kootii this is not qixaat jedhaarti. Takka irra deebi mee. Habibi maalirra deebi'aa ola? I am charge fixachuu. Why you no read, read, read? I am not read. Wallaahi isin warra mana kiyyaa warra komantii qofa irratti deebi'ee alba'uutu kana isii haaseessa. Isii adabbii isii isii waan isiidha anaaf beeku. Fuula namaa duratti akka tokko battiftee gubbatti deemta, kursii baadhadhu, carqii guuri, akka ijoollee darsa guuri jettee olii gad ariitee itti taphatteeti isii irra raa godhan niin beekaa mala isii. Battisanii duudara deeman. Deemaa gatiraa kanarra gootuun duutee ijoolleen mana kooti. Giiftaramee qajjara kana gollolaa jira. Yatiimni tun hundi amma amma horiiti. Yatiimni tun hundi amma horiitee fi afixattee horiiti. Deem, yatiima wayituun qabu deem. Waan taphattee dhuftee asii kan deemu yatiimni hundi sii waan taphattee dhuftee bar waan taphattee dhuftee poshtira goote malee waan. Rakkatinii deem. Kaxabatee dhufe yoo keessaa fixate giiftara waa. Mee adabbii keera naa deebi, mee ana adabbii keera naa deebi. Hamza, don't safaatu, okay? Kai lafa. Maal safaate naa deebiin kee bara. Qixaatii sadii sirraa qaba, kai lafa. Ishi jijjiiri haali qixaatii kee jijjiiri, maal natti madhu haa. Maa jijjiira? Duratti jijjiiri, lama wal fakkaata jennaan inshallah akka fedhe walaa fakkaatu naan jette bar. Deem. Anama ol ka'ii siin hin jenne, dhagaa baadhadhu siin hin jenne, muka baadhadhu siin hin jenne, kasala dibadhu hin jenne, bakka qixaatii waan bakka ta'etti gootu qofa sadiinu. Bakka ijoolleen mana kanaa kiyyaa garaa lafa waan ta'eef irraa laaffisi, irraa laaffisi, irraa laaffisi jedhanis irraa laaffisi. Deem. Maal araaraa. Warra achi jala taa'ee amma mana kan kee yoo dhufanii jedhan waan biraa hin argani. Dullatti maaliyyoo shaamuxaa akkasii yoo kana qofa argan mana kan keetitti. Mana kiyyatti garuu irraa laaffisi, dhiisi, irraa laaffisi. Maybe koomentiin jiru yoo jiraate keeppii irraa baasidha. Kanuma qofa koomentiin jiru. Wanni biraa tokko badaan hin jiru. Ah. Maal jedhamee fakkeenyaaf amma. Ati mootiidha, ati goota, ati faaya namaati, namni siin qixxaatu hin jiru. Yaa bareedduu tiyya, yaa damballaashii tiyya, yaa dumbulloo tiyya naan jetta. Akkasitti ganna faarsite akka garaan kan koo dhadhaa gad dhugutti. Ka diina kiyyaa ammoo akka gubatutti. Seeku jira bar gaashee bal'ataa. Warri mana kiyyaa warri komantii godhu jiru hundi ashqaabaa. Faayoo Warri buloo koo warri mana warri faayoo mana faayoo kiyyaa. Faayoo buloo kun godhu siin faarsu. Faayoo buloo kun godhu siin faarsu. Nan faarsin illee, faayoo block hin godhin, warri mana kiyya jiru hundi isaa ashqaabaacii koomentii bichaadha jetta. Ashqaabaa jee Si'a komantii 10. bicha irra irra wayyaan jeegaa irra wayyaan jee malee maal godhan. Waan irra Nan wayyaan jedha. jee. Isin Jedha hundinuu warri komantii godhu jirtan hundi keessan ashqaabaa jedha. Warri komantii godhu jirtan ashqaabaa jedha. Hundi keessan warri komantii godhu jirtan ashqaabaa jedha. Hundi keessan warri komantii godhu jirtan ashqaabaa jedha. Adabbii kee kalammataa Fakkeessitootaa fi ashqaabaaciidha jette. Ga'eera bakka ishee waa adabbii kee kalammataa. Jala harka 10 hin jenne, harka 5 qofa jette, fakkeessitootaa fi ashqaabaacii qofa warri na jala jedhan. Dhiisi gaa, waan ziyaadaa reefu hin jiin ammatti ni ta'in haasawni keessatti Ziyaadaan kaminni wallaahi jedhi siin jedha duraayyuu, jedhi siin jedha Laal, duraayyuu. waa takka waan biraan jiru, waa takka waan biraan jiru, warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi keessan ashqaabaa jedha. Warri mana Laa kiyyaa komantii habiibi, godhu warri jirtan mana kan ashqaabaa koo jirtan lama. jetta, dhageeffadhu. Lama Warri mana kan dhaggeeffadhu koo jirtan. Jettee tokkuma, jettee tokkuma, warri mana kiyya Dhaga'i. jirtan, warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi keessanuu ashqaabaa jedha. Tokko adda nan bifne beek. Warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi keessan Na ashqaabaa jedha. dhaga'i. Warri Ansaa mana kiyyaa qixaatii komantii godhu fudhadhu. jirtan hundi ashqaabaa jedha. Warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi ashqaabaa jedha. Warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi ashqaabaa jedha. Warri mana kiyyaa komantii godhu jirtan hundi ashqaabaa jedha. Ashiriin takkan sii jedha. Ashiriin takka. Ashiriin takka naa Irra jette hamaan isaa. gaa irra hamaan Qixaatii faayoo atama buloo akkana godhu balleessite kana ammoo dhaga'i. Qixaatii atama akkana balleessite kana ammoo isiin akkamiin naa deebisti jedhiitii achuma lafa naa kaa'i, seef godhi. Qixaatii lamaan hafe ka'ii fudhadhu. Namittiin fayyaan qabdu tokko hafeera makatti. Maaf tokko hafan? Lama sirraa qaba. Lama sirraa qaba. Tokko hafee ilaalende.